waan manatti deebinu sa'een ture. Isaan garuu qophii biraarratti akka argamnu barbaadaniiru. Guyyaa ittaanu tajaajila ba'uuf akkan karoorfadheen isaanitti hime. Qo'annaa haaraa waan hin jalqabsiisuuf qophii gochuun na barbaachisa. Kun garuu isaan hin gammachiisne. Yoo dhufuu baateoo wanta bu'aa hin qabneef maaliif mana dhamaata jedhanii dhiibbaa narratti gochuu jalqaban. Gaaf tokkoof yoo haftee rakkina maalii qaba naan jedhan. Teeylar, maal taate? Mana si geessuuf hamma dhamaan otoo nu wajjin dhufte siin wayyu? Hundi isaanii na mormaniiru. Maal gochuu akka hin qabu hin beeku. Garuu waa'ee kaalib wanta waaqeffannaa maatii keenya irratti qo'annee ni yaadadhe. Adda ta'uuf wanti jajjabina isaaf kenne maalidha? Yohaan nu wajjin jira jedheera. Kun Yohaan ana wajjinis akka ta'u na yaadachiise. Kanaaf isin wajjin deemu jibbuu baadhus kanaaf jedhee qo'annaa sana dhabuun koo sirrii miti. Namni biraa manatti na geessuu danda'a isaaniin jedhe. Amma barsiisaan keenya Craig waa'ee jijjiirama tirannaa nu barsiisutti wanti hundi gaarii ture. Akkana jedhe. Lubbu qabeeyyiin lafa kanarra jiran hundi jijjiirama tirannaatiin argaman. Nuunis dabalatee uumamni lubbu qabeeyyii marti gosa tokkorraa dhufan. Barattoonni baay'een yaada isaarratti walii galan. Barattoonni dhugaa baatota ta'an kaan garuu callisuu filatan. Anis akkuma Teeylar ija jabinaan dubbachuu nan barbaada. Garuu nan sodaadhe. Achis wantan torbee darbee qo'annaa koo irratti waa'ee yaa'el qo'adhe nan yaadadhe. Siseeraa isa nama naasisu yommuu argitu sodaattee ta'uu danda'a. Garuu Yohaa gargaaruuf meeshaa qabdutti fayyadamteetti. Kana gochuu isheetiinis Yohaan ishee eebbiseera. Kun anoo meeshaawwan akkamiin qaba jedhee akkan yaadu na godhe. Lubbu qabeeyyii hunda waaqayyo akka uume amanuuf ragaa qabatamaa hedduutu jira. Fakkeenyaaf mobaayiliin koo lakkoofsa bilbilaa, yaadannoo, ergaa fi suuraa hedduu qabateera. Anasutti dabale malee yommuu oomishamu wantoota kana hin qabu ture. Waa'ee biqiltuu kanaa hoo maal jechuutu danda'ama? Odeeffannoon keessa isaa jiru eessaa dhufe? Ejjennoo koo ibsu kootti gammadeera. Lallabuufis carraanaa baneera. Dhiheenya kan barumsa booda Toomikoon yommuu akka gaariitti lallabdu argeera. Qo'annaa iyyuu jalqabsiisteetti. Wanta ishiin jettu kan deeggaru garuu hunda miti. Keessumaa immoo ijoollee kana. Torbee darbe yommuu lallabu waan na arganiif kosii keessan kana eenyuyyuu dubbisuun barbaadu. Maaliif namoonni yaada keessan akka fudhatan dirqisiistu? Warra keessantu isin dirqisiisaa? Naan jedhan. Yeroo kanatti wantan qabu hunda kennee utuu na biraa deemanii natti tola ture. Garuu torbee darbee waaqeffannaa maatii irratti waa'ee Miikiyaas raajichaa qo'annee turre. Miikiyaas mooticha sobuu ni danda'a ture. Garuu dhugaasaa dubbachuudhaan Yohaan akkasatti boonu godheera. Anis Yohaan akkanatti boonu gochuun barbaada. Kanaaf akkanan jedheen. Dhugaasaa dhaga'uu barbaadduu? Waanan jaalladhuufi malee lallabi jedhee namni na dirqisiisu hin jiru. Dhugaa baatonni Yohaan namoota waan jaallataniif misiraachoo kitaaba qulqulluu isaanitti himuu barbaadu. Isaan keessaa tokko wanta dubbatte kanatti ni gaabbita naan jedhe. Ani garuu waan sirriin godhe. Aniif Kevin ganama kana haala gaariidhaan dabarsaa jirra. Namoota gaarii ta'an hedduu wajjinis wal argineerra. Garuu ijoollee mana barumsaatti nu rakkisan sana argina. Kevin rakkina keessa akka hin galleef asii deemuu qabna naan jedhe. Yeroo kanatti sodaarraa kan ka'e dafquun jalqabe. Ta'us ammas deebii isaaniif kennuun qaba. Achis waa'ee Ermiyaas yaaduun jalqabe.
dhiheenya kana waa'ee isaa qo'annaa dhuunfaa koo irratti qorannaa godheen ture. Yommuu mormitoonni isaa sadoorsisanitti ija jabinaan, kunoo harka keessan keessan jira jedheera. Jabaatees dhaabbateera. Anis jabaadhee dhaabbachuun barbaada. Isaanis yaada keessan isa gatii hin qabne kana namootatti niminsiin hin jenne naan jedhan. Ani garuu lallabuun qaba jedheen deebiseef. Achiis inni tokko kolfaa ofumaa dhamaata naan jedhe. Hogganaan koo biiroo isaatti na waamee hojii guyyaa guutuu qarshii baay'ee naaf argamsiisu akkanaaf kennu natti hime. Bakka hojiitti utuu walga'ii gochaa jirru anaanis ta'ee barsiifatan hojii irratti qabu baay'ee akka dinqisiifatan natti himan. Achis carraa barumsaa sadarkaa olaanaa akkanaaf kennan natti himan. Wasiilli koo isa bira hojjechuu dhiisee dhaabbata hojii ijaarsaa dhuunfaa koo yoon banadhe deeggarsa qarshii akkanaaf godhu natti hime. Torba muraasa booda walga'ii aanaa irratti obboleessi tokko haasaa kennaa ture. Wanta Yesuus Maarqos 10:21 irratti dargaggeessa sooressa ta'etti dubbate dubbise. Wanta tokkotu si hafa. Dhaqii wanta qabdu gurgurii hiyyeeyyiidhaaf kenni. Samii irrattis qabeenya guddaa ni argatta. Sana booda koottuu duuka buutu koo ta'e. Achis obboleessichi akkana jedhe. Carraa addaa Waaqayyoon tajaajiluuf argatetti fayyadamuu mannaa? Carraan kun akka isa darbu godheera. Achis jireenya keessan keessatti wanti isin hafe tokko jiraa jedhee nu gaafate. Dhugaasaatti wanti hafe tokko jira. Cuuphameera. Ta'us wantan qabu hunda Yehowaadhaaf kennaan jira. Anoo wanta dabalataa gochuu nan danda'a. Carraan tajaajila yeroo guutuu keessatti hirmaachuu akka nan darbine murteesseen ture. Ija jabeessa ta'uu kan qabdu yeroo rakkinaatti qofa miti. Aarsaa kaffaluudhaan caalatti ho'aa tajaajiluufis ija jabeessa ta'uu qabda. Yoo akkas goote jireenya kee keessatti wanti sitti hafe waan hin jiraanneef matumaa hin gaabbitu.